ليس غير أتقابل غير أنا إيش في بركم على ما ميك أبي أنا دفت gaafi mataa nama dhukkubsu gaafatamaa gaafa ani bara 2009 akka isaanitti 19 bara 2019 إيش بركم على ما كل سجل akka isaanitti أما بركم على ما في ديدا متجا إرجسنا اسمه جتا laa jadduudhaan galee koonama kamitu gaa'ela godhadhee ijoollee lama godhadhee as deebi'e yeroo dhiyoon as deebi'e. Ijoollee laawda bara 2000 heerum ani bara 2000 fi akka Itoophiyaatti bara 2008 heerum. Bara 2008 jaarsa kee akkami heerum jaalalaan immoo gaama sidaamaatiitiin immoo akkamiin itti heerum. Gaafii baay'ee bareedduudha. Gaafii akkana namallee gaafatanii garuu erga jettee anaaf jaarsi kiyyaa keetti wal barree gaa'ela keenya keessaa nu lamaantu wal jaalate akkuma nama kamittuu inni gaafii naa dhiyeesse anillee baay'ee san dhiphisnee daradarree ishii jedhee gara maatiitti fixannee ergasii akkasitti heeruma jechuudha. Jaarsa keenya jaallataa? Ani namta akka jechuun jaalalli hammana hin jedhamu kan ibsamu ta'ee isa dhugaa kan sooba hin qabne jechuudha. Dhuguma ijoollee lama qabda? Ijoollee lama qabna mucaa tokko fi mucaa takka. Yoo sobdee deemaa faastu fuula keetirraa moo waan sobduu ina fakkaata dhugaa rabbi. Jechuun ijoollee lama qabdu fakkaatu. Ani hin sobne sobu garuu waan qabeessa jaarsi koolinan aarsu dubartiin takka immoo aarree jireenya isheetti tole yeroo hundumaa nuti bakka bareedaa deemna malee giddeetaa silandeef of gaggatu akkas ta'uun narra barbaachisu. Kanaafuu kirita rabbii ana ammallee ispoortiin dalagaa wanni nyaadhu irratti uffanee egaa kana akkam barbaadutti naaf ta'e jechuudha. Yaani sababa ispoortiitiin akkana jirte jechuudha. Ispoortiileen dalagaa wanni na aarsu hin jiru. Sa'aatii koo yeroo hundaa karooraan fayyadamu wanni aarsu hin jiru kanadha. Iccitiin ani itti jaartii fakkaachuu dide. Jaartii fakkaachuu dide. Ishii amma kennaa wayii nama biraa qabda turte. Kennaa san immoo namatu sapiraayizii adda wayii si godha. Adaan hin beekne kam namni sapiraayizii na godhu kun jira. Sapiraayizii namatu si godha garuu sapiraayizii sanarraa fudhachuudhaaf qophooytu akka taatu abdii qaba. Naam zigijuun qophooftudha. Jaarsi kiyya hin jaalladha jettee turte. Biyya ormaa kan erga baatee uumamaa dalagatte maal qabdaa akkasuma immoo kaayyoon ati amma irra jirtu maalidha? Kaayyoon kee ati nama akka keetiitiif dabarsitu wanni yookaan immoo kaayyoodhaaf baatee deemtee ittiin milkoofte wayii jira laata? Gaafiin kun gaafii isa dhugaadha nama qalbeeffatutti yeroo ammaa wanni hunduu harka keenyarra jira. Kaayyoo koo ani ba'eef san akka milkeeffadhuuf waaqayyoollee na gargaaree waaqayyo galatu hundumallee ta'uu baatu nuusa isaa hojjedhe jedhee yaada. Amma san keessaa silma biyya ormaa dhufteef si ta'uu baachuu danda'a. Mallatitti walii galtee gaarii waan taanee rakkatta. Garuu waan san hundaan argina waan ta'eef ammatti sila ijoolleen koo akka baratanii boruuf waan wayii isaaniif ta'u lafa godheef hin jira. Haa ta'uu bareedduudha garuu ammallee hojjechuu. Daa'ima waggaa meeqa qabda? Mucaan duraa waggaa shaaffixee jaaffaa qabateera. Mucattiin immoo isheen amma reefu waggaa 3 seenti. Galee kan deebi'ettee gisee kun fiddere shidaa'e. Baay'ee nandaan. Okay, bareedaadha walumaa gala bareedaadha rabbi siif haa guddisu. Amiin. Atis nagaan galiitii daa'imman ta'e argi. Jireenyi biyya ormaa immoo umurii keessa fixxe waan ta'eef daa'imman ta'eetitti galiitii erga daa'imman qabaatte daa'imman ta'e guddisadhu. Ammaan immoo tuyyuu kennaa namni bakka naaf kenne tokko nama si jaallatutu siif kenne. Kennaa namni siif kenne san ani immoo siif kenna. Ati immoo akka sapiraayizii godhee akka rifannes. Akkam boonyes Arara kokka. Yaani qophooftuu ta'i jedhee yaada. Rakkoon kun cunuufadhu. Cunuufadhuuti halaasa. Dhugaa hamaa laalaan jiru. Surprise!
harka